Dha'uu jiran amma. Akkas jechuudha. Ilmaan buutii buutiidha jechuudha. Akka isaaniitti. Hada musiiba. Idan waan jiru duuba wayakrahu qillata almaal. Xiqqeenya gartee horii kana maalleen itti xiqqaachuu kana ni jibba ilmi namaa. Kiishni oguyyuu gartee sigalee dha doolaara 20,000, 30, 50 faa 100 faa lakkaa'uu gara. Kuni si kuchiisa. Mashakkaa si faa. Hin taphatiniin. Masgiiduma kanaa osoo hin dhuftu akka jabaadha. Irra guddaan keenya akkas. Ni beeka inni isaan nu beeka. Akkatti qiyaasa nu kannu isaan beeka. Isa qofaaf beeka. Maslahaa ta'e faayidaa ta'e isaan beeka. Ilaalaan ilaalaan oolin. Hin cinqamin. Faayidaa ta'e sirra isaan beeka. Haaliqaan beeka. Faayidaa teenya gartee nurra Rabbiitu beeka. ويكره قلة المال وقلة المال أقل للحساب. قافة قياما حساب أبغرتي إلا ويا. إن تناف. إذن دنيا تنرت آتي مال تو قبدا كن في الدنيا كعابر السبيل غريب نما خيسما نما خرادي متوي دنيا تنرت دنيا تنخيسا ديمت أبداً كيست وارتو أبداً فوقي جارتي مال جارتي وان فيتي قوتي أبداً أنزلال من دنيا تنرتها وتكيادين تن ودوة تكوان كم إفان سرد دام إفان سرد دام إفان دنيا يو دامي ديمتي ما كاردي تبتا ما غرتي ور إفان دولتي دي خوتا إفان دامي تم سنت قبسن إفان كيو سرد دامي ماشيني إفان كيو سرد دامي أيو سي dhumatti dubbiin kutteeti namni si as deebisu hin jiru. Idan duuba duniyaan akkana. Duniyaan tan nuti kana gartee maraannuuf tun waan jee rasuulli salawaatu rabbi islaamu alayhi akka nama gartee quba isaa kana fuudhee bahara keessa akkana cuuphee yoo baase wanni qubni fuudhe san duniyaadhaa jee rasuulli islaam. Mee ilaalme cuuf dubbii akkuma hikmaa ajaa'ibaa. Bahara keessa quba gad cuuphtaa wanni qubni baase duniyaadhaa jee. Maal jettan mee? Tana jechuudha. Tana ta itti gartee kanam tokko humnatti dhabe namayyuu duniyaa ari'uu keenya malee qophii takka dhabnee waa takka dhabnee sigalee dawlaan gurguddoon muslimaa tunis waa takka humna dhabdee hattaa nutuu mataa keenyatti humna takka kan qabne kan waan takka gartee adawwii nutti as deemtu ofirraa dhoorkuu hin dandeenye haala sanirra jirra maal isaaniin laata? Isaaniin maal jenna nuti? Teenyaafuu qophii hangam takka qabna yoo adawwiin nu ariite yoo adawwiin nu barbaadde namni 10 yoo gartee 5 yoo si dhufe duraa fiiguurra gartee dhawurra duraa fiiguma sanuu dandeessa. Sani jechuudha. Idan haalli nuti keessa jirru haalli uummanni muslimaa keessa jiru haalli biitii muslimaa keessa jirtu akka malee nama yaachisaa. والله المستعان. صلوا وسلموا على خاتم الأنبياء والمرسلين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار.